badhaadhinni daandii ida'amuu hordofuun biyya waan hundaan fakkeenya taate ijaaraa jira. Ida'amuun idaawwan seenessarraa dhaalee fi dhimmoota waloomaa keenya qoran dhiifamaa fi jaalalaan cehuudhaan waloomaa fi tumsa Itoophiyaanotaatiin biyya badhaatu hunda keenyaaf taatu ijaaruurra jira. Uummanni keenya yoo nu filata ta'e waggoota 5 itti aanan sirna hammataa ijaaruu jalqabne kana fullaasuudhaan yeroo dhumaatiif rakkoo Itoophiyaa furuudhaaf ejjennoo godhee qabateera. Paartiin badhaadhinaa waggoottan 5 fuula duraaf murtoo fi sagalee keessan yoo argate badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuuf kan qophaa'e ta'uusaa ibsuun barbaada. Paartiin badhaadhinaa filadhaa. Mallattoon paartii badhaadhinaa nadoo qamadii yookiin bisiidha. Badhaadhina filachuun nageenya filachuu, badhaadhina filachuun guddina filachuudha. Paartiin keenya filannoo kanatti mo'atee waggoottan itti aanan keessatti mul'ata gurguddoo qabu akka milkeessuuf paartii keenya filadhaa. Filannoo marsaa torbaffaa injifannee magaalaa keenya magaalaa giddugala daldalaa, giddugala industirii, giddugala turizimii, giddugala waa hundumaa goonee gaaffii hawaasa keenya itti deebisnudha. Badhaadhina wajjin fuuldurri keenya ifa. Hojiin keenya misooma eegalchiisne ribaanii kutuu malee abdii kutuu miti. Wayita badhaadhina filattan abdii qabatamaa, walqixxummaa, obbolummaaf haqa filachuudha. Badhaadhina filadhaa. Mallattoon keenyi nadoo bissii qamadiidha. Paartiin keenya yaadamoota qajeeltowwanii fi duudhaalee qabu akkasumas milkaa'inota waggoottan darban galmeessisee akeekawwan wixxinnewwan fuula duratti hundaa'anii ergaa ijoo filannoo armaan gadii qopheessee dhiyeessee jira. Ergaan ijoon keenya Itoophiyaa gara biyya fakkeenyummaatti. Guyyaan sagalee itti kenninu waraqaa waliin marree saanduqa keessa kan buusnu yoo ta'u hin taane guyyaa itti egeree dhalootaa murteessinu, guyyaa itti siidaa gootota haaromsinu, guyyaa itti dirree misoomaa bal'ifannu, guyyaa itti nageenya waaraa mirkaneessinu waan ta'eef guyyaa itti sagalee keessan kennitan badhaadhina filadhaa. Paartiin badhaadhinaa paartii dhalootaati, paartii egereeti, paartii mul'ata fagoo qabuudha, paartii ida'amuuti, paartii tokkummaati. Kanaaf paartii kana cinaa dhaabbatanii utubuun miseensa paartii kanaa ta'uun kabaja jijjiiramaaf guddina biyyaa mirkaneessuudha. Mul'ata kaleessa jalqabe itti fufsiisuudha waan ta'eef filannoo marsaa torbaffaatti sagalee keessan paartii keenya paartii badhaadhinaatiif laadhaa jechuun barbaada. Dinagdee jabaa ijaarree barnootaaf teekinooloojiidhaan saba dorgomaa fi ammayyaa ta'e ijaarree sirna Oromoof ijaarree Oromoo irra darbee Itoophiyaanotaa fi Afrikaanotaaf sirna wabii ta'u ijaaruuf deemu. Kanaaf paartii kana filachuun nageenya filachuudha. Paartii kana filachuun hiyyummaa mo'atanii badhaadhina qananii ta'e filachuudha. Paartiin keenya paartii biyya sabaaf sablammii hundaan maktu, biyya seenessi qeenxeen keessatti dagaagutu hin taane seenessi waloon dagaagee Itoophiyaa tokkoomte, Itoophiyaa gudditti harka Oromootiin ijaaruu jalqabne kana xumuratti godhuuf deemu. Kanaaf paartii keenya filadhaa. Mallattoon keenya bissii qamadiiti. Walqixxummaan sabaa sablammii biyya kana keessatti kan dhugoom paartii kana keessatti waan ta'eef lammiin kamiyyuu biyya kana keessatti mirga walqixxee akka argatu taasifamee jira. Paartiin badhaadhinaa turtii waggaa dabarse keessatti pirojektoota jalqaban xumuruudhaan aadaa taasisee dhufee jira. Hoggansaa fi miseensa bal'aa har'a duula filadhaa magaalaa kana keessatti argamtan harka tokkoon misooma hojjechaa, harka tokkoon nageenya keessan kabachiisaa as dhaqqabnee jirra. Kana keessatti hojiiwwan hin xumuraman kan jalqabanii gidduutti hafan paartiin badhaadhinaa qoratee itti fufsiisuuf paartii badhaadhinaa filachuun barbaachisaadha. Badhaadhina filachuun misooma filachuudha. Badhaadhina filachuun nagaa filachuudha. Badhaadhina filachuun sabdaneessummaa filachuudha. Badhaadhina filachuun dimokiraasii filachuudha. Badhaadhina filachuun haqa qabeessummaa filachuudha. Badhaadhina filachuun tokkummaa sabaa fi sab-lammoota hundaa filachuudha. Badhaadhina abbaa misoomaa, abbaa nageenyaa, abbaa dimokiraasii
raawwii waggaa 5 darbee madaaltanii karoora keenya waggaa 5 fuula dura jiru madaaltanii sagalee keessan paartii jaalalaa paartii tokkummaa paartii abbaa ummataa paartii ija ummataa qaroo ummataa ta'eef akkasin sagalee keessan laattan waamicha koo maqaa koof maqaa waajjira paartii badhaadhinaa damee godina Wallaggaa ba'an isinii dhiyeessa. Har'a bakka geenyerraa sadarkaa caalutti sadarkaa itti aanutti darbuudhaaf misooma eegale itti fufsiisuudhaaf paartii badhaadhinaa filachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf hundi keenya iyyuu akka aanaa gobbuu sayyootti mari'attanii waliin taatanii paartii badhaadhinaa filachuun misooma itti fufsiisuu akka ta'e isinuu beektu. Guyyaa filannoo kaardii keessan qabattanii dhaqxanii mallattoo BC qamadii keessa buustanii deebinee injifannoodhaan wal arginaa.